Otoo gooftaan jiru hin salphatta. Yaa isa nan salphadha jechaa jirtu, Yesuus sii falma. Ilaala deemoo sakatema. Otoo dibata qabdu, otoo mul'ata qabdu, akka nama hin qabne kan taate, harka kee as banis waan sitti hima. Kakuun gurguddaa fuula kee dura jira. Ergaa Waaqayyooti. Magaala Jaajjiirratti nagaa ajajeera. Biyya kana irratti nagaa ajajeera. Dhaloota biyya kanaa irratti nagaa ajajeera. Ilaala deemoo sakatema. Dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhaa. Waaqayyo akkas naan jedhe: tokkummaa qabaadhaa. Ani isinillee yaasisu jedhe. Na kadhadhaa, hin salphattanii jedhe. Haati tokko baay'ee waa'ee mucaa kee dhiphina guddaarra jirti. Waa'ee mucaa kee. Maqaan mucaa kee Kennaa jedhama, mucaa xiqqoo dhukkubsata. As fidii kottu yoo jiraatte ta'e as keessa. Harka kee iddoo jirtu na agarsiisa. Mucaa keetu si jalaa dhukkuba. Mucaa keetu dhukkubsachaa jira. Mucaa keetu dhukkubsachaa jira. Maqaan abbaa kee Guddataa jedhama. Eessa jirta? Maqaan abbaa kee Guddataa jedhama. Barbaada, yoo hin jiru ta'e illee an dhaga'aan jira waan ta'eef jechuudha. Hin dhibu as keessa. Haati as keessa jirta ta'e. As keessa jirta yoo ta'e. Jirti as keessa. Harka walitti ol kutaa fi haaleluyyaa. Harka keessan. Hojiin guddadhaa. Hojiin guddadhaa. Hojiin guddadhaa. Hojiin guddadhaa. Dideen guddadhaa. Dideen guddadhaa. Dideen guddadhaa. Dideen guddadhaa. Eh? Kennaa. Dhugaa? Dhugaa Waaqayyoo jeekaa. Harka keessan Waaqayyoof. Waaqayyo garuu akkas naan jedheera. Imimmaan kee bara baay'ee nan sirraa haqaa jedhe. Ameen. Ameen. Nam tokko mucaa isheerra naa fuudhaa. Ameen. Mucaa isheerra naa fuudhaa. Harka keessan as qabaa. Abbaa jedhaa. Haadha kana gargaaredha. Sabatti galagali. Waaqayyo jedhe. Waaqayyo jedhe. Waaqayyo Dhimma koo dhimma koo guutummaa guutuutti guutummaa guutuutti naaf hojjetaa jedhe. innaaf hojjeta. Nama ta'a. Ameen. Waaqayyo akkasaan jechaa jira. Ameen. Jilba kee naaf kenni, na kadhadhu, araara na gaafadhu, ani yeroo dhiyoottan nama waa'ee keetti adabu qabaa jedhe Waaqayyo. Ameen. Meesiifaa taana! Ameen. Ameen. Tokko dhibba utaaliiti. Tokko Tokko. Dararaan godheti immoo. Bakka xonqaa'eedhaa kun akkasaan jedhan waan biraa miti, akkuma bareedu. Lama jedhe. Lama. Ameen. Sadi jedhi. Sadi. Afur jedhi. Hin du'an jedhi. Ijoollee qabdaa? Meeqara isaanii? Eh? Afur. Tijeen guddadhaa. Tijeen guddadhaa. Dideen guddadhaa. Dideen guddadhaa. Dideen guddadhaa. Dideen guddadhaa. Akka jedhetti maa qabi maayikii, namnuu nama qaba, anuu nama hin qabu jetti ati. Eeyyee. Fuula Waaqayyootti iyyaa jirta. Eeyyee. Boo'icha guddaarra jirta. Eeyyee. Waaqayyo kanaan jedhe: ani firan ta'aaf jedhe. Ani abbaan ta'aaf jedhe. Ana as na ilaali. Dhugaa ta'e yoo ta'e dhugaa jedhi, soba yoo ta'e soba jedhi. Waaqayyo jiru hin sobu. Nutu soba malee Waaqayyo sobaa jiru. Eh? Seenaa keenya jijjiiraa. Ameen. Keessumaa galgala galgala haadhuma galgala. Ameen. Waaqayyo dhimma kootti darbuu qaba, seenaa koo jijjiiruu qaba jettee. Sirriidha kun. Dhugaa Waaqayyo. Dhugaa. Nama nama nan adabaa jedhe Waaqayyo. Ameen. Amantaa. Een. Dhugaa Waaqa jedhe. Een dhugaa. Hin amantaa. Nan amana. Tokkoffaa jiru. Hin dhugaa naan jedha fuulli qulqulluu, jaarsi ishee tokko. Hin dhugaa jedhe. Nama mamachaa'udha, nama si qoqqoccolu. Hin mamachaa'a. Hin dhugaa. Si galee. Tidaarii kee hedduu diigame. Gaa'ila keetu diigame. Ati amma harka namaa irratti kuftee jirte. Harka maatii irratti kuftee jirte. Waaqayyo garuu galgala kana akkasaan jechaa jira. Ameen. Ela hin elan akkas hin boo'u, annan jiraadha jedhe. Hin boo'u, nan jiraadha. Meesiifaa taadha! Ameen. Inni tokko maqaan isaa Asfaawudha. Eenyudha maqaan? Asfaaw. Amma eessa jiranne? Eessa? As keessa? Cheerchi kana keessa? Keessa hin jiru biyyuma kana. Harka keetti qabi. Asfaaw jedhiini. Asfaaw. Ilaa qabi. Asfaaw jedhiini. Asfaaw. Waaqayyo si qabeera jedhe. Waaqayyo si qabeera. Qoy qoy qoy. Namni haadha qabu rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Geetu jedhe. Geetu. Maaliin immoo? Maaliin geetu? Qoyatti itti naa qabi maaloo? Isa ammaati. Isa ammaati. Geetu jedhi. Waaqayyo si qabeera jedhi. Waaqayyo si qabeera. Imimmaan kee balleessu. Ameen. Dhugaa waaqa jiraataa jechuudha. Ameen. Mootummaa guutuutti keessumaa otoo ati hin beekin ana miti otoo ati hin beekin namni kun nama baay'ee waan baay'ee si miidhe. Ati hin beektu malee yoo namni sagal tokko qaba dhugaa. Sirratti nama baay'ee qaba bara. Beeka qaba. Soddoma qaba. Yesuus jiraataadhaan jetti. Har'a waan tokko hin qabdu ta'uu danda'a. Waaqayyo mana kee galee siif hojjeta. Tokkorraa sadii, tokkorraa tokko. Tokkorraa meeqa? Sadii. Amma gara jilbeeffadhu. Jilbeeffadhu. Tokkorraa immoo tokko. Yaa abbaa jedhe. Yaa abbaa. Si yakkeeraa jedhe. Si yakkeera. Kana booda jedhe. Kana booda. Ilaa dhaluma keef sodaatte malee ati yeroo meeqa of ajjeestee oolte ati dhugaa waaqayyooti. Yeroo meeqaaf meeqa akkasumaan jechaa jira. Ilaalladhaa sirriitti si haa ilaalan. Waaqayyo akkanaan jedhe. Yaa abbaa jedhe. Yaa abbaa. Harka koo sittan kennadha. Harka koo sitti kennadha. Natti araarami. Natti araarami. Kana booda jedhe. Kana booda. Si wajjin bu'ee deemuun barbaada. Si wajjin bu'ee deemuun barbaada. Na gargaari jedhe. Na gargaari. Waaqayyo akkasumaan jechaa jira. Guutummaa jireenya kee kana booda haaraa godheen jalqabaa jedhe. Ameen. Dhugaa waaqayyooti. Ameen. Dhugaa waaqayyooti. Ameen. Asfaa'uu fi Geetuun Waaqayyo gara Waaqayyootti hin deebi'an yoo ta'e nan adabaa jedhe Waaqayyo. Na dhaggeeffadhaa. Asfaa'uuf Geetuu Waaqayyo nan adabaa jedhe. Bakka mana dhugaatiitti hafu inni tokko keessumaa inni tokko keessumaa dhaggeeffadhu keessumaa inni Geetuun manuma dhugaatiitti hafa hin dhaama inni. Qaama isa dhullee hin beekamu. Kan si ajaa'ibu yeroo gabaabaa keessatti gara Waaqayyootti deebi'anii indaganaa akka nama gooftaan qabne ittiin amanan yoo ta'e Waaqayyo gooftaan tarkaanfii irratti hin fudhadhaa jedhe. Yeroo iddoo barbaaddetti nu barbaadiitti nu bilbili gaggeessitoota waldaattis gabaasi Waaqayyo dhimma kee xumureera jedhe. Sa'aatii ammaa jalqabee dhalli ishee kan eebbifame haa ta'u. Ameen. Dhukkuba mucaa kee fidime as fidi as fidi as fidi as qaba. Ani waan tokko gochuu hin danda'u. Harki Waaqayyo garuu hin fayyisa. Bu'aa dhukkubsataa mana keessanii kan dhuftan harki Waaqayyo fayyiseera. Kennaa. Humna dhiiga Iyyasuus Kiristoosiin hafuurri dhukkubaa mucaa kanarraa cabeera. Mee fayyadaani. Eessaa dhufte? Dhaloonni koo gindabaratidha bishooftuun ture. Abbaan kee jira? Abbaan koo inni fooniin na dhashe hin jiru garuu kan na guddise jira. Ati si jijjiiramne waan tokko inni si hima. Nama maqaan isaa Abarraa jedhamu beektaa? Eeyyee sana guddise. Bakka keessa Waaqayyo. Ilaami. Yeroo dheeraa hin turtuu naan jedhe Waaqayyo. Ameen. Ila miti dhufteeyyuu as jirte as geesse jechuudha. Bakki siif qophaa'eeru jira. Bakki kun hin ta'u jechuu kooti miti. Garuu bakka tokko sii qopheesseera jedhe Waaqayyo. Ameen. Kadhata kee keessaa tokko jijjiirama kadhachaa jirtaati. Eeyyee. Dhugaa Waaqayyooti. Dhugaa. Fuula Waaqayyooti. Waan an beeku hin qabu. Garuu immediately Waaqayyo kanaan jedhe gabaabseen dubbadha. Kebizaatu xiraatu Waaqayyotti jijjiireera naan jedhe. Ameen. Yesuusa taadhaani. Namni amma miilla keessa dhukkubu kanaa gadi miilla keessa dhukkubu fiigii kottu. Miilla keessa dhukkuba. Miilla keessa dhukkubsachaa jira. Amma miilla kee fiigiitti kottu. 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 Ilaa mucaa dubara tokko san arga. Magaala wayi mucaa dubara. Dubara xiqqoo rakkoon qabu siniin kadhadha. Warri miilli isin dhukkubu kottaa. Warri dadhabdan immoo taa'a. Siniin kadhadha. Warri dadhabdan taa'a. Warri barbaadan dhaabadha. Ulfaadha taa'a. Daddafaa kottaa. Miilla keessan warri isin dhukkubu kottu. Miilli keessan warri isin dhukkubu kottaa. Waaqayyotu isin fayyisa. Hallelujah. Firri warri dadhabootaa as jira. Firri warri rakkatootaa as jira. Firri warri waamumaa hin qabne as jira. Hallelujah. Harka keessan gara Waaqayyootti bal'ifadhaa. Waaqayyo hin danda'u. Ila ati luka kee qofa yoo otoo hin ta'in dhukkubsatta. Dhugaa Waaqayyooti. Dhugaa Waaqayyoo. Luka kee qofa mini. Mataa kooyyuu ergi qoricha na obaasanii. Inni dubbatiin ati rakkoon qabu si himaan. Sittan himaan. Kan si ajaa'ibu yeroo tokko tokko otoo ati hin beekin si fuudhee baduuf jechuun gara itti faa deemtu illee hin beektu cal jettee deemta bakkee keessa. Callistee akka nama maraateetti jechuudha. Si galee? Kan si ajaa'ibu mana kee keessatti illee wanta si jalaa badeerutu jira. Laaraa diyamuusaa katiyama. Wanta eebba kee qabee si jalaa badeerutu jira. Yaadatta yoo ta'e. Si galee? Yoo amanta ta'ee harki fayyisuus Kiristoos irra dhufee si fayyisa. Ameen. Waaqni keenya hin danda'u. Hin danda'a. Harka as naa qaba. Abbaa yaa warra gatamanii. Abbaa yaa warra tuffatamanii. Ameen. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin fayyi. Ameen. Fayyi maqaa Yesuusiin. Ameen. Fayyi maqaa Yesuusiin. Ameen. Fayyi maqaa Yesuusiin. Ameen. Keessee lafa ejjechuu hin dandeessu kan si ajaa'ibu. Akkaataan ati itti dhufte iyyuu akkaataa ulfaataa ture. Dhugaa Waaqayyooti. Kan si ajaa'ibu galgala si hadooda baay'ee. Akkas bani karaa kana akkas banaa please. Akkas banaa maazari koo as banaa. Karaa kana baniif. Hin amantaa Waaqayyo akkasi fayyisu. Hin amantaa. Ilaamee jiru. Hundi hin fayyu. Macaafa qulqulluu irratti barreeffameera. Kan amane garuu hin fayyu. Kan amane qofaatu fayyaan jedhu. Kanas na bal'isaa. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin harmee koo kana luka isaa kan qabdan hafuurri digimtuu, hafuurri budaa, hafuurri xonqolaa marsii kan nyaachistan. Ergaa ammallee dhufne luka ishee dhukkuba, luka ishee asii dhukkuba. Haati ergaa kan dubbachaa jiru garuu dhufne amma. Yoo fedha kee ta'e kootu. Ijoollee na wayira bakka kootu ati kootu. Yes. Dhugaa. Warroonni kun lukadha, hundumtu luka. Luka okkuba dhugaa Waaqaa. Harkatti naa qaba. Ergan takka tokko tokko yeroo gubuu irraa harkatti qaba. Fayyadaani! Hin amantaa? Hin amantaati? Akka fayyitu amantaa? Mee luka keessa kamtu si dhukkuba siin? Maal fayyaadannoo? Lakki yeroo na dhukkuba beektaa yeroo deemus na waraana. Waaqayyo hin danda'u? Yoo Waaqayyo fayyisaa fayyisu yoo isa immoo fayyisu maal godhe? Waaqayyotu fayyisaa. Fayyi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Ila saba kanee fuulduratti sitti dubbadhaa. Ilaalaa hundumti keessan mucayyoo kana beektu. Yesuus. Leevelii amma jirturraa leevelii addaa siif dabaleera jedhe Waaqayyo. Ameen. Keessumaa na guddisi ati leevelii koo jechaa jirtaati. Dhugaa Waaqayyooti. Yes. Waaqayyo leevelii kee nan dabalaa jedhe. Ameen. Yesuus. Eenyudha maqaan keetti? Biqiltuudha. Kashumoo. Kashumoo. Biqiltuu eenyu? Shuuma. Fiigi kottu. Harka keessaa fayyi maqaa Yesuusiin. Fayyi maqaa Yesuusiin. Namni si tuffataa ani garuu hojii kee ammaa leevelii tokko leevel waan irra gara leevel turti si dabaleera jedhe. Si ajaa'ibu yeroo kanatti sagantaa galateeffannaa addaa. Humna si ajaa'ibu du'a si miliqse Waaqayyo. Nama sadarkaa kanarra ga'u miti mucaan kun. Waaqayyo garuu akkanaan jechaa jira na dhaggeeffadhaa. Leevelii isheen dabaleefi. Mee ani hin mo'amu jedhi. Ani mo'amu. Dhala warra duubaan si godhatanii hallayyaa si buusuuf jedhan hallayyaa buusaa jedhe Waaqayyo. Ameen. Mee siif ta'eera jedhi. Laara diyamoo saakiyamaa. Hallelujah. Ameen. Laara diyamoo. Kirimeeni namatu galata. Sai siif haa ta'u maqaa Yesuusin. Siif haa ta'u maqaa Yesuusin. Hallelujah. Maal ta'a Waaqayyo na arge anaan? Akkamitti na argee na arguu didee? Akkamitti anaan na eebbisuu didee? Jechaa jira as keessa taa'e. Milikkita siif haa ta'u namni kun kiisii kee keessa amma birrii 400 jira. Harka kee akkas naa godhi. Iddoo jirtu namni kun Waaqayyo waan haaraa sii godha galgala kana. Kiisii kee keessa fiigichaatiin kootu birrii 400 baasa. Kootu kootu. Guddeen guddadha. Guddeen guddadha. Itti qabi. Bakka ra'atoo birra. Bakka. Iji kee siif haa banamu. Siif haa banamu. Bakka. Koy wal beennaan ifatti dargaggoo. Walin beeynu. Lakki maali birrii kanatti maxxantaa torbaa? Lakkin himne. Eh? Hin himne. Akkas asna ilaali. Sabatti galagalli. Maaliif sabatti si galagalchaa jira beektaa? Waaqayyo namoota baay'ee lafaa kaaseera. Mee lafaan kaa jedha. Amma ati Waaqayyo si gargaara. Ameen. Waaqayyotu hafuuraa foonitti si guddisuu barbaada. Ameen. Kan si ajaa'ibu torbeema kana keessa otoo sagantaan kun hin jalqabiin ofitti gungumta yeroo baay'ee waa'ee jireenya keetu sitti ulfaata. Manuma koo akkamittan hojjetadhaa jette yeroo hundumaa. Dhugaa Waaqayyooti. Kiisii kee keessatti abdiin qabu mucaan kun birrii 400 baatee taa'a. Hafuura Waaqayyootu natti himaa jira amma jechuudha. Birrii 400 bicha qabattee jirtaati. Waaqayyo garuu akkasuma jedha. Asiitii galii ta'edha Waaqayyo. Jilbeeffadhuuti wanta hundumaan araara na kadhadhu na gargaaree natti mul'adhu. Halkan galgala kana Waaqayyo wanta addaa gammachuu gurra keerratti abdii jedhu si keessan kaa'a. Kana booda xinnoo keetu eebbifamaa jedhe Waaqayyo. Ameen. Mee siifaa ta'uudhaani. Ameen. Ani hin baduu hin deemuu jedhe. Ani hin baduu hin deemu. Lafa itti kaatee lukti kee deemuu baduu barbaadu tokko hin beeku garuu Waaqayyo garuu siif bakki cimaa tokko siif qopheesseera. Hin shakkin hin sodaatin galgala kana qambara rakkinaa sirraa cabseera jedhe. Mee siifaa ta'uudha. Ameen. Qabattee birrii kee keessatti illee sanaa jedhiitti gali sirraa fudhachuuf miti fiigi. Guddeen guddadha. Guddeen guddadha.